As the words of Oromo heroes and wise men come forth to be a testimony to the world, the Oromians are celebrating irreecha that goes hand in hand with the truth that the world is coming to understand. This Oromians' marvelous philosophy inspired by the truth and Oromummaan maqaan keenya Oromummaan kun naurii fakkaatee namni gariin gaallaa jedhee nu arrabsee of gajjallaatti nu laala nu namaa ol jirra malee bifaanis dhiirri keenyas nadheen keenya hambareeddu malee qucumee miila qomaaxaa miti. Waan fakkaatu laala waan ijoolleen keenya fakkaatu waan durbi keenya fakkaatu laala nu qucumee miti kalattuu miti. Maqaa waaqeffataanii baga ayyaana kanaan Waaqayyo sin ga'e sin jedhe. Warra dhugeeffata keenyaaf Waaqa keenyaaf namummaa keenya Oromummaa keenyaaf ulfinan kennine nuti ulfinan kennine. Yoo isaan tokko nu miidhan tokko deebiin fudhannee dhugeeffanni ummata hundumaafuu Waaqayyo akkuma afaan kenne afaan sana wajjin maqaa inni ittiin isa beeku fi jiruu inni ittiin isa beeku wajjin kenne. Kanaafiyyuu dhugeeffanni keenya namummaan keenyas dhugeeffata keenya. Nuti namummaa keenyaa fi dhugeeffata keenya addaan baafnee hin beeknu. Nuti aadaa keenyaa fi waan Oromoon taasisuu fi Waaqa keenya addaan baafnee hin beeknu. Waaqa keenya kan ittiin beeknu Oromoon taasisuu isaatii. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee akkuma isiniin jedhanii isin kan itti bultanii kan Waaqa dhugaa miti kan aadaadha malee suni dhugeeffata miti yookiin amantii miti isiniin jedhe. Warri kuni warra dharaan ulfaa'ee dharaan dhalatee The most important thing in life is life itself, and we want to use our own view for our salvation. Those who reject us because we refused to be molded by their doctrine must understand that we have full knowledge of the truth that provides us with authority to push back by tenfold.
ilmesi bir sor. Burası bir fazla olarak avut. Oromo'nun habbattı. Sonra tehate, divakası. Isuke sarvas. Oromo naga, Oromo dile naga dile naga. Oromo shawar naga, Oromo shawar dile naga. Oromo wal naga, Oromo wal naga. Oromo harar naga, harar naga. Naga jara. Naga jeta, naga jara. Amin injerina naga jara. Oromo dile naga, Oromo American naga. Oromo Greece naga, Oromo German naga, Oromo Australian naga, Oromo Canada naga, Oromo France naga. Wang naga robot bifat naga. Ikahe robot. Robot. Fata karu dubis. Fata karu saga. Welke de gewoon de soort. Ik ga doen basis. Ik ga doen deugen. Ik ga hard koodi. Ik ga pas koodi. Ik ga je wat doen kan. Ik ga maar doen. Wat is de horses? Wat is de wood? Wat is de goof? Loco se loco al ya lulus. Ya loco bufade. Loco se loco daga. Waram to waram ya lulus. Wat de sanduas. Afara ma ya lulus. Waram ya lulus. Wat de sanduas. Ik ben goed is goed daarover. Oromo walla gesis. Oromo walla gesis. Oromo walla gesis. Oromo horses. Oromo bulls. Isi kas bir şey sulle koç. Oromo de gala ya roba rolus. De gala rolus ufado bas. Ora bula daga da gora dikka kute aga ba na bula. Bari horata Hormatat nuha bas. Oromo na hunnum. Oromo na guddat. Oromo na baddat. Oromo na fan wala bit. Kawal bit haja wala hajalat. Wandi addu kennat argam. Wandi kara nurra demnu nuha kajel. Kara bilisum marra nuha dab. Oromo walit dufte tunini akuba walit dufte kanan tokko hatatu. Fulduralle walduka hayatu. Oromo tunini Hena hunda baddo guddini isiti baddini isi akabajam biyatena kesatille na geni dalate biyatena biya Oromo o biya bilisa hatat guyana da walid dum kunille guyana ganu hatat barri kunille barana ganu hatat kumanan bilisan hoggan ngai akka harra kana wajina ka khabanyu nufa gesis umada kenya dofuma Naluma ranu hamik. Dana Kenyan wa gudus. Dana Kenyan wa barsis. Hukuma Kenyan wa jibs. Tokon wa god. Hukuma mapnumat yan binyarat. Biyat asit edom gat man Oromo to hakata unu fa god. Anak ko ano wala lit. Amin. Waktu hakabat. Amin. Amin. Can everybody do one song? Yes. And that's the underline. Loco la gas. Fanya man ulusis, wanda sandu bas, waram tun ulusis, wanda sandu bas. Bon ulusis, robandu bas, bel ulusis, ufandu bas. Kayman kama ilme khair, khair nobulch. Oromo walindak. Kuda nobulch dika nogudis. Gasin makanif. Kadis bulchif. Kada kufa. Loco la gaya. Ada bakana ufade. Baka yoru la gaya. Lufu ya Rabbi ala randidu Rabbi yo. Unambaye sirada ye Rabbi yo. Kombolole la pa. Sirada ye Rabbi yo. Kafu abba sirada ye Rabbi yo. Hola bula barana gamba gudada hormani wali isine ha sufamu isinjirada. So Oromians who live in Utah, Oregon, and Seattle are thanking God for this precious and wonderful clean water that they believe is God's gift. As they place the lush green grass at the edge of the Pacific Ocean,
His Holiness Obol Guyo Iya and Obol Mama Argo dwelling upon the truth. The Ethiopian Abyssinians celebrating irreecha in Lalibela of North Abyssinia. Orthodox and carry the cross. Right here, first the priest blesses. Everyone is waiting for a sign. Then, the first rays of sunlight hit the rock. This is the climax of Timkat. 2 days of celebration, culminating in a symbolic mass baptism. These cultures celebrate nature and peace, and thus they have no godhead that appears to people through prophets. They simply believe that nature is essential for the salvation of mankind. Mangutto itulle dure duin da kamne ta zamana bari sunille no gawdu rada genye jimun tuni bitti ta oromo jeti. Irreecha is a celebration that also takes place in different parts of the world. Therefore, many other nations around the globe practice irreecha in different ways. For example, even though because of transgressions, there are some people who are turning away from this truth, billions around the world enjoy a fulfillment from showing respect to peace, love and nature that they celebrate every year. Like other nations around the world, the Oromo people, who are made up of groups of people, find joy in personal identity and human dignity. This search for personal identity is essentially a search for role models that can become instructive in the conduct of Oromo lifestyles. With only a few exceptions, each young and old Oromian find adequate role models among these natural entertainers. Not only do the Oromian public figures provide positive examples, but each Oromo clan man and woman and family play the role of positive models that are acceptable to the entire nation of Oromia and beyond. Access to these contemporary icons is not expensive. Here in Oromia, one will never face a disappointment by the shallowness and the murky standards reflected in the Western world culture by which the public heaps its praise. In Oromia, there are millions with an abundant role model abilities of much deeper influence upon each other via their natural art exhibited here. With relatively little effort and much less cost, the Oromo people provide themselves with unlimited joy. This truth is also found inside the lives of Oromo ancestors.
maaliif dadhabne lakkoofsa keenyatti naate moo barumsa dhabne moo maal taaneedha kanarraa kan wal gaafachuun nurra jiru akka sabaatti wal qabanne akka sabaatti wajjin kaane akka sabaatti otoo cochoonee jiraanne mana hidhaa bal'aa keessatti akka sabaamboos saba Oromoos bulchu saba biyya Itoophiyaa kanas mana hidhaa bal'aa keessatti bulchaa jira mana hidhaa bal'aa kana immoo sabni Itoophiyaas mootummaan kun sagalee saba dhugaatiin haa bu'uu jenna mootummaa kana nuti sabni Oromoo sabni biyya kanaas ijaa kana dhabeeraa jenna dargaggoon amboos jaarsoliin amboos abbaan gadaas qaalluun keenyas akka sabaatti kaane iyya walitti haa dabalu amma nuti akka sabaatti kaane ilmi namaa walitti cochoonetti abbaan fee akka feetti nutti fincaa'uu hin danda'a. Bilisummaa baasuudhaa fi sabni tokko ofii isaatii akka ta'u cocho'uu jira. Dargaggoon ammoo